Suuratul Maa'idaa irratti aayata 72. Waqaala almasiihu Ciis waqaala almasiihu Masiih waan jee yaa banii Israa'iila yaa ilmaan Yaaquub i'budu Allaha aboo Rabbiin gabbara Rabbii wa rabbukum Rabbii kiyyaa fi keeysan gabbara Rabbii kiyyaa fi keeysan gabbara. Idan Nabiyullah Iisaan Rabbii ree? Laa. Gabricha Rabbiiti. Inna Allaha Rabbii wa Rabbukum fa'buduu haadhaa siraatun mustaqiim. Aala Imraan. Inna Allaha Rabbii wa Rabbukum fa'buduuhu gabbaraa isa. Haza isa gabbaruun kanaatu haadha siraatun mustaqiim. Idan qaala innii abdullaahi ani gabricha Rabbiiti. Aataanii alkitaaba kitaaba naaf kanne Rabbiin. Waja'alanii nabiyyan nabiyyii na godhe. Oduu dhiisaa dhiisaa ayyoo dhiisaa deemaa boosi. Maaluma asii gartee maal asii owwa kaaftan. Maal asii gartee gaafii guddiftan isin. Qaala inni Abdullah harma luugu jiru dhiiseetuma jaan qaala inni Abdullah ani gabricha Rabbiiti. Ho mucaan ni dubbataasa jaanii jechuu. Qaala inni Abdullahi ani gabricha Rabbiiti. Aataanii alkitaaba kitaaba naaf kanne. Yaani al-injiil wongeel. Waja'alanii na godhe nabiyyan nabiyyii na godhe Rabbiin nabiyyan. Inni Abdullahi aataanii alkitaaba lama waja'alanii nabiyyan sadii waja'alanii mubaarakan waja'alanii mubaarakan egaa obboleessoo waja'alanii aataanii alkitaab waja'alanii mubaarakan ay kasiirul barakaat ilma barakaan na godhe an mubaarak jechuun annahu yu'allimu alkhayra nama nama khayrii barsiisu ay kasiirul barakaat ilma barakaan na godhe an Li'annahu yu'allimu al-khayra khayrii nama barsiisa. Wa yad'uu ila Allah gama Rabbiin nama yaama. Nabiyullah Iisaa. Wa yubri'u al-akmah nama ija hin qabne ni fayyisa. Wal barasa nama barasatti jiru ni fayyisa. Wa yuhyi al-mawta bi'izni bi'iznillah nama du'e ni jiraachisa ayyama kiyyaan. Jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waja'alanii mubaarakan ilma barakaan na godhe aynamaa kuntu bikkumaan jirutti. Wa awsaanii bisalaati ilaal gaabba. Wa awsaanii naaf dhaame bisalaati kana cufatti himu jira bar. Inni Abdullaahi takka. Wa ataanii alkitaaba lama. Waja'alanii nabiyyan 3. Waja'alanii mubaarakan 4. Wa'awsaanii bissalaati 5. Wazzakaati 6. Maa dumtu hayyan hangaan jiruu duniyaa tanarra jiru. Taphee. Haadha dubbii tana istadalla alal qadar qadara gartee daliilfate eenyu imaamu Maalik qaadiriyyaa irratti. Qaadiriyyaa irratti wahaadhaa kulluu maktuubuun fi lawhil mahfuuz waan nabiyullaahi Iisaan godhu kun takka takkatti wanni nabiyullaahi Iisaan dalagu tun takka takkatti maktuub fi lawhil mahfuuz ganaa gad bu'ee inni akka gabricha Rabbii ta'e akka kitaabni kannameef kitaaba kana eega guddatee gartee tawraat kanneef Rabbi subhaanahu wa ta'ala tawraat isaa qophaawe wajaalanii nabiyyan nabiyyii godhe. Ati ganaa doktora akka ta'uu teessu, piroofeesara akka ta'uu teessu, waraana mootummaa akka ta'uu teessu, komaandoo akka ta'uu teessu. Wanni ati dalaguu teessu kulliin maktuub sanirra deemta. Yoo siin ja'an maan fudhanne obboleessoo? Egaa yaa warra qadara didu. Kufrii kufrii namni qadara Rabbii didu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maraatibul qadar arba'a. Al-ilmu Ilmi. Rabbiin waan nuti dalaynu, waan nuti goonu, adada warra jannataa, adada warra ibiddaa cufa beekha. Waan nuti goonu, dalaynu tana cufa beekha. Eega beekhe booda kataba al-kitaaba, maraatibni lamadaa al-kitaabatu. Kitaaba. Lawhul Mahfuuz keessa katabe. Sadaffaan al-khalq. Afraffaan al-mashii'a. Irratti uume ilma namaa kana. Abaluu abaluu guyyaa akkanaa waan akkanaa godha. Sakandii akkanaatti akkana godha. Biyya akkanaa irraa qaxxaamuree biyya akkanaa dhaqee akkana dhaqee achi dhaqee achiin biyya alaa ba'a. Kun cuftii katabamee jira. Qadara akkasitti dalifate gartee irratti warra Qaadiriyyaa irratti Imaamu Maalik, Imaamu Daarul Hijra. Idan wa awsaanii bisalaati, aboo salaata kana laali boleesso. Ani hangaan jiru salaata naaf dhaame, salaata wa awsaanii bisalaati. Eenyu ka jedhu? Nabiyullah Isa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Wa awsaanii bisalaati yaa abbaa. Salaata kana dinnee gartee danqaraa keessa deemnu kana, salaata kana dhiifne kana. Wajaalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Wajaalanii muli'an lilbaraka. Ilma barakaan na godhe. Ka nama daawaa himu, ka nama gartee barsiisu, ka kheyrii adda addaa dalagu. Wawsaanii bissalaatii wa zakaat. Salaata salaati naan jee. Zakaa kanni naan jee. Salaanni arkaana Islaamaa meeqaffaa? Lammaffaa. Arkaana Islaamaa lammaffaa. Namni arkaana kana dhiise duuba gartee Islaamummaa tam himata? Muslimummaa tam himata? Alladhi taariku salaat. Egaa buleesso. Wa awsaanii bissalaati wazakaati maa dumtu hayyan muddata hayaatii. Hangaan lubbuun jiru salaataa fi zakaa gartee abadan. Salaata dhiisuun ta'u, zakaa yoo maallaqa baatte kannuu dhaabuun hin ta'u. Sigalee? Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Maa dumtu hayyanii dalaalati. Hangaan lubbuun jiru salaata dhiisuun hin ta'u, zakaa gartee hangaan qabeenya qabu kannuu dhabuun hin jiru. Maa dumtu hayyan, hangaan lubbuun jiru. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الهجر آية 99 الرت: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اليقين هو الموت. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين jee Rabbi سبحانه وتعالى رسولا. Rabbii kee gabbari hanga duuti si dhuftu. اليقين هو الموت. Hanga duuti si dhuftu salaata hin dhiisin. Salaata burree kan nuti gaafa feene salaannee gaafa feene dhiifne. Torbaan tokko salaannee torbaan kaan dhiifne. Baay'ee takka walitti dhaabnee salaannee baatii taan dhiifne. Salaanni keenya kanuma gabartee baatii soomanaa qofaa. Ka baatii taan hin jirre. Sigala? وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا, hangaan lubbuun jiru naaf dhaame. Salaata akkanaa ittiin dhiisin. Abbaan ilmoo kan waa dhaamu nagarreetti. Abbaan yaa mucaa adaraa bika deemtutti waan akkanaa irraa fagaadhu, waan akkanaa godhi. Jaan abbaan ilmoo isaati. Rabbiin gabroota isaa akkana dhaamaaf, ambiyaa isaa akkana dhaamaaf. Nabiyullah Iisaaf akkana dhaame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaatiif, gabricha isaa Nabiyullah Iisaaf. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. ها؟ Eegas yoo eegasii maal jee Nabiyullah Iisaan? Eegaa. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Akkana kuno laaladu, baada wasiyyati, wasiyyaa gartee isaa eega dhaame bo Rabbiin ibaadaa isaatti eega dhaame booda ibaadaa gartee haadha tola ooluuttidha itti aanse. وبرا بوالدتي وأمرني jechuu bar na ajaje Rabbi سبحانه وتعالى ببر والدتي, ayyoo tiyyatti akkaan tola oolu. وبرا بوالدتي, ayyoo tiyyatti akkaan tola oolu na ajaje. Ah? Na ajaje Rabbi سبحانه وتعالى. وأمرني ببر والدتي, ayyoo tiyyatti akkaan tola oolu. وذكر بعد طاعة الله, عبادة ربي بودا حقا هذا دبت ربي سبحانه وتعالى. عبادة إسا بودا حقا هذا أبا دبت ربي سبحانه وتعالى. دائما لالو عبادة إسا إيكا دبت بودا حقا هذا أبا تيانس. Shirkii dubbateeti huquuqul waalideyni itti aansa. Agartee dubbii tana, obboleessoo. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك يعني أمر ربك ألا تعبدوا إلا إياه, isa malee gartee ka biraa gabbaruun hin jiru. Ana qofa gabbara. وبالوالدين إحسانا, haadha abbaa keessanitti tola oola. وهذا سورة الإسراء. Maal jedhan gartee rasuula صلوات ربي وسلامه عليه? Waan jee ergamaan Rabbi: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Aboo, irra gurguddoo dilii isinii himu? قالوا بلى، وفي رواية قلنا بلى. اللهم صل على قال: الشرك بالله. أكبر الكبائر الشرك بالله je. Itti aansee وعقوق الوالدين je. وكان متكئا, duraan ciqilfatee jira, lafaa ol ka'ee: ألا قول الزور، ألا وشهادة الزور. Aboo, ragaa cubbuu namarratti hin bayna, ragaa cubbuu namarratti hin bayna. Ragaan cubbuu, obboleettii, shirkii digartee gurguddoo beek, dilii gurguddoo. Way, waan ani hin godhin narra keessanii yee gartee irra kaayan. Kottu mee, tiyyaan tiyya takka jaartii tiyya takka hojii wal dhabnee firdi beetii wanni enna awoo ragaa naa bahi, kottu. Awoo, waan hin arkinmoo ee akkana akkana ji'u si, kottu ragaa naa bahi, obboleessoo kafna goote tiyyaan tuni. Yookaan waan barcaa fudhatee ragaa baha. Waa fudhatee jechuudha. Idan duuba: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Egaa ما دمت حيا, hangaan lubbuun jiru gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaata, zakaa naaf dhaame. وبرا بوالدتي وأمرني, na ajaje, ببر والدتي, ayyoo tiyya takkaan tola oolu. Maal jee Rabbiin? أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Suuratul Luqmaan irratti: أن اشكر لي, anaaf galata galchi, ولوالديك, haadha abbaa keetiif illee, إلي المصير. Haqa isaa irraa dubbatee haqa haadha abbaatti aansa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan haqni haadha abbaa dubbiin isaanii jabduu beek. Haqni abbaa keetii, haqni hayyoo teetii yoo shirkiin dhufan qofa dura dhaabbatta. Ay, Rabbi kafaruu qabdaa yoo siin jette hayyoon ta'e siin abaaraa. Ati asarri ilmoon ati dhaltus cufti gartee takkanaati jaldeessa dhaltaa yoo jettes hin jiru. Ayyoo ani hin kafru Rabbitti, ummiyyee hin jiru, wanni kanaa abbaa hin godhu, waan akkanaa bidaati ooftu oofu abbaa dura dhaabbachuu dandeessa. Haqa Rabbii ture. Kanaa achitti immoo waan abbaan jee, waan ayyoon jee ja'an godhuun dirqama, godhuun dirqama. Dhiira yoo ta'e waan haati jettu, waan abbaan jettu, jaartii ta'e tana hiiki yoo jettes ni hiikta. Illaa immoo ayyoon maaliif hiiki jetti, abbaan maaliif hiiki ja'a? Ayyoon maaliif hiiki jetti? Ayyoon gizee gizee hinaaftee faa gartee jaartii ta'etti hinaaftee si galee hiiki faa jetti. Hinaaffaa akkam, sheekha? Hinaaffaa gartee inni dura dur gartee odoo hin fuudhin haadha isaa ulaarraa yaama, miyyee yaan jee garteetti baramee, maal je'ee miila dhungatee bira taa'ee shushukkuumee akkasii haadha gartee ulaarraa yaamuu ture. Shukkuumee maal godhee ummaatiyya je'eetti maramee gartee gizee Nuuriya fuudhe eegala inni dubbisaa. Ulaarraa Nuuriya ayyee ja'an jaartiin. Haatiin walaalti. Ayii, bakka kasara naalliisanii gartee mucaa kiyya waatti gootee jirti. Isa jaalalaa jira. Jaalala jaartiitti jira. Inninis duruu ayyoo irraanfate. Sirrii miti. Sirrii miti jechuudha. Dogongora keessa ifumaaf seena. Ayyoon achii gartee tana tun gartee gurbaa siiriitti gootee jirti. Gurbaan kiyya dhama'ee jira. Gurbaa kiyya dhamaaftee jirti. Hin taane, hiikuu qaba. Intalaa ibaadaa gootu. Intalaa gartee gaarii. Intalaa gartee namusa qabdu. Ayyoo hinaaffaan gartee hiikiyattu. Ni hiikanii. A'a. Ayyoon tete hiikeetu tun maal? Diin irratti hiikiyatti. Abbaan kee ka hiikiyyoo diin irratti hiikijaa. Imaamu Ahmad ibn Hanbal gaafa kaan gartee tokkotti dhufee waan jeen, abbaan kiyya jaartii tiyya hiiki jaatiin hin hiika hin hiikin jeen. Haay, kunoo Abdallah ibn Umaruu gartee Rabbi Rasuul Islaami abbaan Umar hiiki jeen hin hiikne jeen. Abbaan kee Umar ibn Khaxaabii jeen. Si galee? Halaas dhumatti hangasu. Abbaan kee Umar ibn Khaxaabii. Umar ibn Khaxaab diin irratti gartee hiikiidha. Ayyoon ta'e diin irratti waan jaartii ta'e ta akhlaaqa hin qabne, ta afaan dheerattu. Karaa irra gabbaatee gartee akkama akhlaaqa badaan namoonni jettu. Jaartii ta'e ta ibaadaa hin qabne, ta ayyoon ta'e agartu waan isii yoonni jettu. Maali ayyii? Akkana akkana akkana, jaartiin ta'e karaa irraa baatee jirti, jaartiin ta'e gartee maarree hin qabdu, jaartiin ta'e diin hin qabdu, jaartiin ta'e gartee akkana yoo ayyoon jettee laalte maasalaamaa gootaa jechuudha. Akkasii amma mataa nu nyaatini. Akkasi.